أكذي رسول الله عليه الصلاة والسلام ورّا أناشيد جدو كرلي ججبيسي برد أبتي أيه ما جاء قال جكان أبو جري جاني بر هاي أسمانو شيخة ورنا شيدان أرام يقول لهم بر وكان أجد سيرس حسان هو مال يديف كوي ولا حرام وجه مال أبتني دي مال تجاري له لكن ويا إيداتي إيه حساني فا كان كان رسول دبرتيني إيه ويا عيدا كانت تغنياني عند بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وعند أبي بكر أبو بكر برتي قربين لمان بر أرسنتي وان لولا بوعاس واللي تأوفتي بر برا زمانو أما زمير الشيطان عند رسول الله إنجنا لا أجي رسول يصير بو حاجته ما في قويا سنتو قويا جمّتشوتي يتشافي سينا دوي سنبر واللي أوفتي سي دوغا برا زمانو أنن ساعة غراچا جدي جرا جم غابا درا ما مغزدا كوكا ساعة كنمت تلالي دي نفكا وهي حرامي أنن ساعة خنا إنن أنن ساعة غراچا حرامي جي أمو إني أكن نتجرو سن قونقو نياچو تنجرو واتا كلالي أنن ساعة خنا حرامي جي أكن سياني دوان علماء الإسلام نشيد أناشيد جاني شركي خيسا قدني وان أدى خيسا قدني أنا حرامي أنن خلاص دوري زارا بيجي أنن ساعة غراچا زيدا أكن جرايت دي جامسي شيخ نعم غافي أسرتي وني غونو أما جولة فادا نداوچا جرا دوبرتي فادا نداوچا جرا لا تجا غافا خينيا غانوتي كانت تدبرسني إسانو غافا درا إيدا كتدبرسن هن قبني ورن ونجو ولن جراني ديفمال نو غدا نو اوف كولچا جموسا نو اوف كولچا جن نو اوف كولچا جنيسا أكادت نو اوف كولچا إچا ميچي أكنت خرا غافا درغي غافا جولما تيسني تين سن چدي بيسا مال يادتمه إيدا غافا سيرا إيجابيات سان مهم ترى سلبيات تين غافس كيزتمه كبت إيدا دبرسا درتا حقيقتي أمني كينا إيدا نمن هندو حواس هندو نكابا حواس الدنيا رجل كوني كمسلمة هي بيا والدبا غندا والدبا كل جهات والدبا قالوا سبحان الله نمني بكر على تتوه أكيرت قدتت وسجمتشيس ما شاء الله عيدا يجون عيدو ما كيتي أيه وسو كفرا حنجة في إيه بريدي أيه أما كي يوم ست رب أبيكا أكس مالك إرت وام قدت كان أفوج أن نمني بيتكت على تي تكابي سين لي هذا أكس خنوا سنة عادة إيست تكابي سين لي هذا غيرو دكنا كنا نتجمع كنا قدان ويا عيدا جهود الله ويا إذا كان وباي أيادن هل كان تكا خاته هو شو لالته هل كان الله أكبر مال قافت تسيبه أقولي بيتن هل كان ده سيبه ويا سير قبل شو مجرى وفني قبيان عيدا ويا قبيان عيدا يوم يجودن قبيان عيدا مثلا إذا كان دوبا ما كيف كنا نبرتي ويا سبت جرت قبيان هاي سبت جرت نبرتي سنين في خميس سبت جرت كان نقول خميس في سبت جرت يلا ويا كان لمان ويا قبل شو كنا تبيك إنيو كان دوبا نفجن ويا أفتن وبيتني ويا وان أددا نتيجة دراني كمل يجمن كسانجارا نقوم بتشيسو جرا ويا عيدا نيات أددا تجرا والجهي أددا تجرا سجنتوت أددا كهوجتان تجرا جدي دا إمام كينا تكفى جدي عيدا برو عيدا جدني قال لي كن جدامو دبرتين الرفتو سوتشو أبوتي وانا أددا كوبيستي ما شاء الله وان نياتا وان أغاتي وان برو أغرتني جان جناما صلاة الصبح السلام عليكم جنان والله ولت يا إبا كتكتي نما قد يرتي ماركا تاتا مالي آنني قوتو أتش قوته لال إجول لدي كونجل فيشي جاني نمني هون تشت دودت نيات تو فيشي ما جاني سبب ولت يا إن نمني هون نياتا لا داوتو تكاي زابر غخان درو أفان جيا ممي أيه laal marqa kana walitti guuranii biddeena waa hunda namni walitti yaa'ee manguddoonni kun bakka takkatti ijoolleen dubartoonni walii yaa'anii ganama salaata subhii kana godhatan sanduuban gaa uffata geeddaratanii akka gaaritti gara iidaa deemanii iida yoo deeman hin galanii bee galgala as keenatti bakka iidaa sanitti dhufanii bakka hunda maasha Allah dirree iidaa deemo bakka iidatti dhufa aadaa kan keenatti amma beeku yeroo durii mee asumaanuu gandii kee maal gandu shee jibriili akkana rakkisa qaba haya dirree iidatti achuma taa'a warri guddaan nyaata dubartoonni namni hunduu dhufee salaata eega salaatanii dubartoonni hin galan galanii nyaata fidanii dhufan hanga sanitti
abbootiin qabeenyaa tokko tokko horii qaban achitti gorra'an. Allahu akbar. Achumatti gorra'an, achumatti bilcheessan, achumatti nyaatan, achumatti addaan ka'an. Fayyaa yooma la faraha. Bootan gaa meedaadha. Ati gammachuu nuti ijoolleen fiigu garana fiina waliin darbanna waan si gammachiisu immoo guyyaa san keessatti hawaasni keenya gaa nyaata kana nyaatee dhugaatii kana dhugee waliin ka'u hiyyeessi jiru uffata ofirraa baasanitti guyyaa san uffisanii bara. Gabaa jedhanii uffata qaban kana uffisan ani guyyaa tokko waan yaadadhu isin taa'ima qaraatii galee iida jira abbaan kee sheeka naggaadeedhaa dur immoo nama qara'ee ka'anii sheekaa darasaadha jedhanii abbaan kee naggaadee ta'uu wajjin namni nama sheekaa kana hin kabaja uffata baafatanii naa kennan. Yoo uffata namni tokko baafatee ofirraa natti kennu ani hin dide. Fudhatu dide yoo an didee jedhe abbaan kiyya Allah yarhamu rahmatan waasi'a naan lolan. Maa dideeni? maal goota fuuteetiin eegeessina biraatiin kennitu akkami didde rasuul alayhi salaatu wasalaam akki dhageenne naan jedhe wamaa jaa'aka min haadha almaal وأنت غير مسرف ولا سائل فخذه من جني فتموله مالا من جني مال في الدنيا جاد عن حديثك أنا كان يسفهمي الله أكبر حاجسي أسكر إيه حديثك إذا من طريقة السلف أنهم لا يرفضون ما عوطوا جتشو رفضي يقولون انتهوا جتشو خلاص رفائر رسول التأمري وأنا ما كنا من ديدني نما غنيا وبرد ما بيها نما جبن الرد دي بسمالة نما جالة الرد دي بسوبر كنافو إبراهيم قابتوك ما له نيات تاني جيني ألا تأكلون جي ألا تأكل إنكم قوم منكرون جي بس جردنا جردنا سلا نمني أقدر تاني كون ندي دون مركز نمني واسر الدين برلول إيدا يو دي بني جرا دوبا يو دي بني لالو إيدا قيان سوني قيا أداتي قيان حواسة كينا كيستي قيا جمتشو هنقلن جلمي حقيقة ماتي قيان نتي أقدر تاني نما والأرجنو نما قدال والأرجنو قيان نمي هندي كبجمو guyyaa namni agartanii hundi jedhamu haqiiqamatti hafuura hagar ayat akka isin jettan san hafuura ciida sanittu na keessa dhuga maasha Allah urgaa biyya hedduu deemu wajjiinu bokka hedduu taa'u wajjiinu ka gidee sanii haga achitti gammannu inni akkana ture ammallee wanni jennuun hawaasa keennan abboonni keenya osomaa dur hanga amma amantaa beekan diinii beekan hin beekin karraatu walitti dhiyaanne mas miidiyaan hin jirre hanga ar'a isliminaan da'waan bira gahee haala gaarummaa akka biran gahin hanga amma teknooloojiin guddatee namni waa beekee jedhe waan beekin karoorri isaa waliin wajjin jiraataniif ittiin deemanii fi itti wal kabajanii fi iida kana gabajan karoor addaati. Haqiiqatti ijoollee amma wanni yaadachiisuu qabnu karoora abbaan isaa iida itti dabarsiisan yaadachiisuu qaba. Dhugama abbootiin biyya biyya wadhaba. akkasumatti iida kiyyaa osoo dubbadhu achuma kee hallee waan jiru sin jira waan akka hujubatti bahu maali waan gaggaarii keessaa ibne qanuti tam Allah eegala toba san keessaa dhiisaa jechuu kenna san keessaa dhiisaa gaarii isaan qabantu hedduudha gaarii isaas fudhatu san keessaa rakkataa rakkoo baasuun rakkataa gargaaruun ollaan walitti dhufuun waliin nyaatuun amma jiru bar akka amma isin jedhe sani ollaan hundi dhufee bakka nama guddaa itti dhufee waa nyaatuun amma jiru bar injiru namni hundumaa ufiitu waa qamasee baha bar ijoollee ufii wajjin ta'uun qabu barakaan dhabamtee jaalalti dhabamtee kan ammoo waan aadaa keenya san dhiisuu yaadatu qabna asumaan gaa moggaati jaanis asiinis bitaa mirgaadhaan namoota barnoota anarraa eegallee isinis itti aansinee irraa burqifannuu hedduu jira. Sheekh Abdusalaam maal nu gadhoo sallaata maal nu asbaa sallaata mee isinii wajjiniin turtii gaarii achi deebi'aa laata if booda nu oofa albaalee keessa kasin nu oofa mee iidi gaafasiisan dha'ina. Ajaa'iba waan garaa nama nyaatu irraa seenaa iida ummata keenya gugurdaadha wayita isin maqaa dhooytan zakaa fitrii wayita lafa baasan firii lafa bu'eete san kafalaan argaa. Fitri ayyoo kana yaadadhu waan amma itti jirruu fi san walitti madaalee dhamaa hin dhamaa likki malee dhamaa akka nama umriin bilchaateetitti hin dhamaa wallaahi zakaa fitrii kabalaadha wayita baasan muddiidhaan kalafa bu'e fuudhanii kabalan zakaa fitrii baasanii geessaniit ka lukkuun fuute jedhanii koo bonduu kana kan eega geessan subhanallah kasi abbootti akkanaa keessa dhufne akkasitti rabbiin eeggata warri keenya karaa san irraa hirriftee jirti jedhanii kafalan ummata akkasii keessaa rabbi nu baase
أكنا ما تكوتي مدنو نرى ترى كأن أبان إذا ففتنا من بيتن هايا سوان أنفا كأنات هايا أبان كأن بقى بينات هايا ربي هم نللي تجني هايا ما كان قوة كبير جولة أنا جناني الدنيا أم لفايت الكاتي برهرة ورا بسجل أنقل شيء تجنا تابع أيه أبا جتبا يوت أرتي وفي كات أبدي أسرع جبابا قال شوفوا لك السنة تجنا يوم ونا أكجرو شوكت أمو قدي بيرا ولين دا أو تين الريك اللي نمني دا أوتا ودبرتي ميري دبرتي ولين دا أوتا تهوري ورا بسفيته ويتسلا دب تكوتش دب قال شو تتت ويتدب قدي به تكوتش قال شنو بربادة دين تجنا بر هايوم ما بر بكمت الأخت يردي إذن دنيان يو لفه أفيك ألم قدني إيجا أفي مدة قدني كأبان إجادي في قراتي أنتي سنم نينجا بيسا يوم ونما أباتي قيافة أمو كفيتي هاتاتو جدا أكيف أتنسان هبنا نساني أكسي قولوا أبجدي قدنا نتجرا هايا قولوا جراني أسينا قاسي بكا تكجرا شيخ قابا قولوا دانو مركب دنيسين قولوا أبجدي قدنا أبيرا كنا تو هركان هودا هي وبوليس ما أبيتشو تو هركان هودا أكن قدواني بيكونوا فالا يوغرا قال شو قولوا تاتي ون اسمي منو تكتو قدنا هايا أنا gara nyaataatti itti yoo deebine ammoo umrii adda deemti koorii geenne kanatti nama walitti naqe safaraan kun wayita dargiidha. Islaamaa kiristaanaan sooma walirraa galcha namni. Kiristaanni yeroo sanillee qoree ammaa kanaa miti. Marqa eega gaafa iida ofii. Buddeena eega kennallee kan gaafa ofii hiiku. Amma kanaa miti guuni fe'annu ammaas beeki dhuma jira takkeen namaa hojii jireenya beeku. Fayyadessi ma jira. Garitu jira jechuun summi jira namni gariini waa kada. Walitti walii dhufa jette marqaa walitti jette. Akka gaarii walitti dhufanii walirraa sooratan. Gammachuun kana fakkaata. Gara ijoolleetiin ammoo namni mataa baraa kana nyaanni mi'ooysan. Garaan namaa maxxaarri amaa miti. Nyaata fedhii qaba namni. Maxxaarri amaa jechuun. Walitti hin qurifamne garaan jechuun walitti hin deebine. Akka karaa keenya kanaaf galuuf kanaan galin isiniin gaafadha. Isiniin gaafadha. Isiniin na gaafadha. Waan qorqitaniif naa gala. Gaararra deema abbaan gishee boruma oolla iftaan fishee jetti ijoolleen gaafa onnooti deemu. Maal jaan jette? Gaararra deema abbaan gishee boruma oolla iftaan fishee akka jetti ijoolleen gammachuu bara. Guyyaa itti iftaaniiti? Guyyaa san waamatanii isa faarfatanii. Gaararra deema abbaan gishee boruma oolla iftaan fishee jedhan. Nyaata jira bara. Nyaatatu jira. Gana fashfash godhu taan. Wabil munaasabaa waan tokko tokko maqaa daawwiin dirqama ta'e. Guyyaa iidaa kana salaatanii yoo galan ijoolleen shamarranii gandarra deemtee waa nyaatti. Hin sirbiti. Hin taphatti. Tapha ambaan beekan qulqullichuma ofii beekan. Tapha ambaa hin beekan qulqullichuma ofii beekan. Naannoo ofii jirru keessatti durbi wayita gandarra deemtee taphatu san ilmi dhiiraa keessa jiraachuun eeyibii. Eeyibii isiniin jedha. Intala durbaa ka ilmi dhiiraa tokkochi keessa bahe. Tanfaatu achi jira jedhanii iyyafatanii. Sababa gurbaan sun keessa bahuutiif heeruma dhabdi. Eeyibii. Fafa. Ofii waliin taphatan malee. Adaduma nu deemnee nama taanee mana barumsaa duunnuun dargaggeessa ol galchuun dhufe. Adaduma nu deemnee nama taanuun walaloon ambaa seenuun dhufte. Karoorri itti taphatanillee luqqeettaa mimicciiruun achii ayi duude. Senegalaa jiraami. Dur ijoollee taanee nuti buttaa hintalaa waan jedhan kan jiru tokko amma buttaa maan turin jiramoo jiru. Umrii isii fixanii ciranii mataa irraa buqqisanii halangeen qaxaqqatanii tabaate harka baatee tataranii akkasitti taranii malee fudhatamuun hin jiru. Hin danda'amu. Musiibaan achuma ayi buute. Waa kaza akkasitti turre. Inni iida gammachuuti. Iida raahaati. Iida qalbii masaakiinaa fi du'afaa'aatitti gammachuu ol harani. إذا يو إني السلام عليكم نمان جده وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته إسان جدني يو إني نما قافتشو نبف جلال عليه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جدنيني إذا يو إني السلام عليكم نمان جده السلام جدنيني ميت السلام عليكم إنه واكا جيلا برا السلام عليكم السلام طبين سمال تاتك جدن سنيمت إذا يون في أولام بنات نمك جفن نمك جفن سنيمت إذا هي في دريسا جدنيكا سلام دو هي في دريسا إسا كيس جيجسن خجول لدن تغيس أيام مطلوب أغنوهم عن التواف جد سيني خلق